Kun maalidha? ምንድን ነው? Egaa hordoftoota keenya, surpriseiin har'aa surprise kunoo akkana godheetan. Hordoftoota. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Hello, hello, jirra jirtanii, akkam jirtan qaxaliiwwan kiyya? Qaqalliiwwan kiyya, akkam jirtan mee, fayyaa jirtanii? Galanni waaqaa galu. Hordoftoota Didaatiif, hordoftoota keenya, har'a waggaa dhaloota Itaalim har'a dhalatte, har'a birthday Itaalimii. Egaa isheen hiriyaa ishee bira dhaqxee ganama jechuudha, bakka ta'e waliin deemnee turreeyyuu didhaan irraanfatte jechuudha, argaa keenaan jette. Maal jeen, baga geesselleen baga dhalattelleen naan jettu naan jette. Oh my God. Tish. Itaalim, dhiifama guddaa, dhiifama guddaa, baga dhalate. Tanaan dura nan beekaa inni yaa beekatedha. Kana sammuun dubbisaa ture. Kana nan beekaa, ani maalan godhuu barbaade, baga dhalatte anyways jedheetan irraanfachiisee dhiisise jechuudha. Amma isheen wanna kana hin beektu, firoota kiyya. Ilaala, fiinyaa wanta hundaa afuuffetan jira. Akkuma argaa jirtan, wanta hundaa akkuma argaa jirtan, ilaala. Muuzeelleen, appleiin illee, burtukaan illee jira. Wanta hundaa gudarii illee dhiyeessee jira. Inni biraa immoo keekiin, firoota kiyya, oh sorry, keekiin as firiijii keessa jira. Surprise wayii illee qopheessan jira. Amma humna kiyyaa jechuudha. Xiqqoo sammuuna kana jechuudha. Wanna baay'eedhaan busy ta'ee jira waan ta'eef surprise isa guddaa isheedha hin binne. Anyways, hordoftoota keenya, isheen sa'a 12tti dhufettee amma yoo ilaalu sa'aatiin sa'aatii 11:30. Maal godhas takkaate, mana nan dukkaneessa. Akkuma argaa jirtan shaamaa hundaa bakka bakka hundatti ibseetan jira. Yoo manni dukkanaa'u shaamaa bichaa nan ibsaa. Plus immoo decoration achi jira akkuma argaa jirtanii. Argaa keessan, dhugaan isin jedha firoota kiyya. Akkamitti akka bareedu, I don't know. Jechatu na hanqate jechuudha. So Itaaliin, reaction Itaaliin maalidha? Mee waliin laala. Hordoftoota Didaatiin, isin hunduu Itaaliin happy birthday, baga dhalatte ituu teenya, baga dhalatte jedhanii. Kana Itaaliin baay'een jaaladha. Baay'ee jaalalli qofa isheedhaaf hin agarsiisu. Baay'een akka ishee jaaladhu akkanaaf beektanii, baay'ee akka ishee kabaju akkanaaf beektanii, lubbuutiyyaa, nafseetiyyaa, baay'een ishee jaaladha isin jedha. Horaa bulaa, mee reaction Itaaliin maalidha? Nagaan naa jedhaa, ciao. Egaa hordoftoota Didaatiyu, Didattiin akkatti qopheessitee jirti. Akkuma argaa jirtan keekiin illee qophaa'ee jira. Asirraa bakka decoration bakka nama maraachisa akkuma argaa jirtan. Balleessaa yoo balleessaa akkuma argaa jirtan ilaala. Italian Italian irraa jechuudha. Barreeffamni illee asirra hin jira. Now wanti hundi qophaa'ee jira, ilaalaa hordoftoota keenya. Isa kana manni muluu jechuudha. Ibidda fakkeessatan jira, ilaala. Shan bira godhetan jira. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Dhugaan isin jedha firoota kiyya. Akkuma argaa jirtan mana muluu jechuudha. Kan soofarralleen shaamaan hin jira akkuma argaa jirtan. Itaaliin kaa akkatti qopheessatan jira. Akkatti bareedu agartanii, isa kana hin beektu waa'ee kanaa. Mee hirrifattu moo hirrifattu, hin gammaddu moo hin gammaddu, isa kana gadi buunee ilaallaa. Isin hunduu haga dhumaatti na waliin jedha. Ammuma humna keenyatti, amma humna kiyyaatiin qopheessu akkuma argaa jirtanii. Isa kana kaa wanni jiru isin jedha firoota kiyyaa. Maabraatii dhaamsatan jira. Isheen yoo dhuftu jechuudha. Barri hanqaaqawuu ishii hin oolu. Kaameeraa kiyya ready godhadheetan jechuudha. Qophaa'ee jechuudha. So reaction itaalin maalidha? Haga dhumaa waliin haa ilaalu. So hordoftoota kiyyaa, egaa haadha manaa kiyyaa bareedduu itaalin lubbuu tiyyaaf jechuudha. Akkatti qopheessitan jira. I think hin gammadde jedhee nan yaada. Wanta hundaa ibidda fakkeessitan jira. Kanan isin jira firoota kiyyaa. Isin hudduu dhiiroo amma na ilaalaa jirtan jechuudha. Haadha manaa keessaniif, girlfriendii keessaniif isin hunduu kabajaayii, jaaladhaayii, wanta isaan barbaadan hundaaf akkatti fulfill godhaaf yookaan immoo guutafi jechuu barbaadetanii, yoon dogoggora dhiifama naa godhaan isin jedha. Wanni jiru kana itaaleen maal naan jetti? Firoota kiyya, haga dhumaatti hordofaa. Sagantaan keenya har'aa sagantaa ajaa'ibaati. Bareeddawwan kiyya, haga dhumaatti na ilaalaa isin jedha. Surprise xiqqoo wayiilleen fideen jira. Mee amma humna kiyyaa natti hin tolleeyyuu garuu wanna jiru ishee gammachise dheenan yaalaa. Ijoollee, jaalalli haa jiraatu, wanni xiqqoon nu gaha waan ta'eef haga dhumaatti mee hordoftoota kiyya na waliin taa'i. Garuu warreen chaanaalii kana amma seentan isin hunduu subscribe osoo hin godhin viidiyoo kana ilaalina, akkasumas immoo like, share godhaayi. Nagaan jedhaa, horaa bulaayii, ciao. Firoota kiyya, amma bilbileetan jira. Yaa'u geetan jira naan jette. So ani amma maggaarajaa keessan jira. Akkuma argaa jirtan ilaalaa, kanan shaffanee jira. Barri baneetan jira. Isheen yoo seentu fuuluma ishii ilaaluudhaaf viidiyoo gubba godhetan fuula ishee irratti isiniif agarsiisa. Maalidha reactioniin ishii? Mee firoota kiyya, didittii waan gootu ilaalaa haga dhumaatti gaa. Garuu subscribe, share, like gochuusaa akka hin irraanfanne. Humna qabduun, wanna qabduun sirreessitee jirti, astakaakkaltee jirti. Maalidha reactioniin itaalem? Haga dhumaatti firoota kiyya ilaalaa isinin jedha. Egaa eegatan jira, daqiiqa 5 eegatan, akka haaratti akka irra deebi'ee viidiyoo record godhaa eegatan jira. Egaa hordoftoota keenya, amma dhuftee jirti. Dhuftee jirti. Barrii banattee jirti. Ilaalaa. Ilaala wanna jiru. አንድ ሁለት ilaala, fuula ishee bichaa dhoksite. እንኳን ደስ አለሽ፣ እንኳን አደረሰሽ። Etu baga siin ga'e, baga dhalattee, baga siin ga'e, baga siin ga'e, baga siin ga'e, baga siin ga'e. Baga gammadde. Baga gammadde. Baga gammadde. እሺ gammaddeertaa? Mee gammachiisutti dhaga'ame natti himi. እሺ hordoftoota keenya, amma yaa qoqqoftoottu. Ciao ciao, nagaan jedhe baay'ee sama. Hello, hello, Itaalim bareedduu tiyya, lubbuu tiyya, haadha manaa kiyya, baga dhalatte, baga siin ga'e, maaltu sitti dhaga'ame? Ay babbareedduu tiyya, baga sitti dhaga'ame, baga gammaddee. Dhugaa dubbachuudhaaf surprise guddaadha kuni. Inni eegganne dhugaa. Wanni kun sagalee osoo ol qabde. Tole, rifadheera, beekamte sagalee kana caalaa baasaami. Baay'ee galatoomii, dhugaa dubbachuudhaaf achi booda immoo baay'ee gammadeera. Gammaddeer, baga dhalatte. Galatoomii. I think waggaan kee meeqaam? 250 moo 300? Maali nama gaafii akkana na gaafattu qola miidiyaa irratti. Dhugaa dubbachuudhaaf ani dhugaa kiyya dhoksee hin beeku. Egaan biyya kanarratti jechuun addunyaa kanarratti eegan dhufe har'a waggaa 26. 26? Yes. Baay'ee baay'ee. Yeroon deemaa jira. Ay. Baga gammaddee, bareedduu tiyyaa, lubbuu tiyyaa, baay'ee gammadeetan jira. Kun wanti hunduu sii qophaa'ee jira. Kun hunduu keeti. Haadha manaa Wajjin akkamitti qopheessite isa duranaan si gaafadha, garuu baay'ee gammadeera. Baay'ee baay'ee jechuun maalan jedhan beeku bakka. Okay. Esh. Ati osoo suuraa naa kaaste. Suuraa si kaasuudha? Eshi. Egaa hordoftoota Didittii Tube, kana ka gammaddee jirti, baay'ee gammadeetan jira. Akka kana wanni jiru wanti hunduu, wanti kun hunduu keeti ka. Mee amma shaamaa ibsuu qabdaa siin jedha. Mee yookaan amma walumaan seennu amma. Eshi, nagaan naa jedha firoota kiyyaa, kara sagantaa keenyatti gadi adeemnu, horaa bulaa. Egaa hordoftoota keenya, amma gurmuufnet jechuudha, gammachuu ishee kana waliin dabarsinaa, firoota keenya haga dhumaa. Waliin ibsina jechuudha. Bro, እዚህ ተቀመጥ። Yeah. Come here. Egaa firoota kiyyaa, egaa wanni jiru kana. Ablee keetitti muru garuu siin jedha. Keessa jira. Achi. Barbaadu. Si eegu shaamaa nama sana ibsumu. Ibsi, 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 ibsi. Mutaalim kan keekitti waan namni jira. ሰዓት ነው ገና እንደ ሰዓት። እግረኛ ነው። ንገሪኝ ቦታውን ብቻ። ፊት ለፊት ነው ያለው ፍቅር፣ ፊት ለፊት። በዛ ጋር እሺ፣ ባለ ልደቷ እንዲያውም ዛሬ Egaa hordoftoota keenya, as siqsinuu yeroo tokko kan Akka barbaadde godhee, shaamaa kana dafee dhaamsuu qaba. Maaliif yoo jette keekiin nu jala baqa. Keekii qal'aa tolu እና ኔትወርኪin jiru Haadhi etu. Xiqqoo isheen bana. Dhiisi, dhiisi, copyright yoo nu barreechaa namni ta'uudha. Ay dhaamsi. Dhufne kaa, hordoftoota Didittii, mijuun dilbataa nyaatiin, mijuun dilbataa kinoo qophoofnee jira. Taalimirriin na cinaa jirti, baay'ee gammaddee jirti. Egaa akkuma argaa jirtan wanta kana hundaa isheefan qopheessa, akkuma argaa jirtan firoota kee qaqalli wanti. So mee ani ishee biran jira, ani husband እናት Shaamaa kana dhaamsuu qaba. Anatti dhaamsa moo sitti? Ana dhaamsa malee. Sitti dhaamsaa? Si. Kana qabaata. አጥፋ አላጥፋ እያልን ነው። እሺ፣ happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday to you, happy birthday, happy birthday, happy birthday to Talem. Happy birthday to me. Happy birthday to Talem. Happy birthday to Talem. Happy birthday. Happy birthday, happy birthday to Talem. Egaa michuu keenya akkuma itti fufatti jira, hordoftoota keenya osoo hin dhufin haga dhumaatti kaa sagantaa keenya kana haga dhumaatti dhaggeeffadhaa. Ilaalaa jechuu barbaade. ለየት የሚቀልጠው አይደለም። Mataadha, baay'ee si jaalladha. Lubbuutiin. Lubbuu kiyya. Anillee dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee si jaalladha, garuu bakka hin eegne kaameraa duuba wayya jedhetani. Kaameeraa duuba rakkoon qabu. Ishi amma Akkamii laabiraan? Ay, noodha. Ibsiin lighting baay'ee faa. I think, yeah. በጣም መልካም ነው። አንድ ሰው ጨምረናል ትላለህ። Yeah. Isa kana firoota kiyyaa. Keekii kan immoo akkam? Siitu muraa, wanti hundi qophaa'ee jira. Wayinii keessatti gannaan nu eessa jira? Yaada yeroo Addaan yaaddi micayyoo ta'e. Akkana jedhita yaada. Shaamaa isaan xixiqqoo. Maal keessa irratti? Ah. እዚህ ጋር ያለው ነገር ነው። Bakka jiru kootu fuudhan beekun. Shaamaa xixiqqoo kana balleessaa. Ukkoo bakka Isaanii baqaaf jira. Ukkoo bakka kam jira? Ishee si barbaadu. Egaa akkuma argaa jirtanii baay'ee gammaddee jirti. Itaalimni bashannantee jirti. Gammadee jira. Warqii fakkaattee jirti. Aduu barii fakkaattee jirti. Firoota keenya. Gammachuun ishee gammachuu kiyya waan ta'eef baay'een isin jaaladha, baay'een isin kabaja. Dukkana keessa jirra. Inni kun immoo sirba Xilaawun sirba maal jedha yeroo dabarte sirbiitu salaamaka yaadame, salaamaka, salaamaka yaadame, salaamaka arga fuuna yaadame ko salaamaka. በጣም የሚገርም ምርጫ ነው። Kana sagalee hin qabnaa, haga dhumaatti nu hordofaa jenna kaatu. Xilee. ወይ አባቴ። Akkam, fayyaa jirtaa? ሁሉ ይርታ። በጣም ሰላም ነኝ። ያው Jirra jirta, akkam kabajamu? ስለተገኘሁ Mee yaada kee nuuf ibsi, ምን ተሰማ? ደስ ብሎኛል። እውነት ደስ ብሎኛል። ያው በተጨመረላት ዓመት ላይ እኔ ዛሬ ምሽቷ ላይ ስላሉ ደስ ብሎኛል እና happy birthday ታለም። Happy birthday Gammeeti. Abrenkiyu, abrenkiyu. Baay'ee ደስ ነው jedhe. Gammadeedha dhugaa dubbachuuf. እኔ ደስ ይላል። አሪፍ፣ ቆንጆ። ከዛ ጋር ወደዚህ ደግሞ ቁጭ ከ አዎ፣ መቀየር ትችላለህ። This one. መቀየር ቤት አድርገህ ነው። Haga dhumaatti nu hordofaa firoota keenya. Kottaa ni oftati, kottu, kottu dammati, kottu na. Egaa ituun tiyya as jirti, firoota kiyyaa, kaameeraa as siqsiisetan jira. Kana bansiistee? Eessa jira? Bantuun isaa. Bantuusaa hin agarre dhugaa. Dhaqee bitee fidee dhufu. Fidi fidi ወይም bansiisii fidi. Ilkaan hin banuu dandeechan? ይከፍታል በጥርስ? በጥርስ ክፈት። ችግር የለውም። ምን መክፈቻ የለም እንዴ? ጠፍቷል። እሱን የጣለው by the way ኧረ እባክህ። እውነቱን ለመናገር አንተ እንዴት ተባለ? Maal ijoollee kun? በቃ መክፈቻ Ilaala, amma Homaa gochuu hin danda'amu. Amma isa jechuun Dhiifama, dhiifama, bakka balleessitan jira, dhiifama naa godhu. Situ gatii hin beektu. Maali? Sootti nuti kanan godhadha. Godhadhu. Dadhabeera. Akkamiin? አዎ ይደክምሻል። ከፈትከው? አይዞህ፣ አዎ። እሺ egaa this and this እንደዚህ ዝቅ ላድርገው። ቆይ akkatti gadi goona ijoollee yoo wa'inii. Suuta jedhee. Maa akkatti dafakkee? Maal miqqanyaa nuti ta'a. Ijoollee maxaxiin baranaa miqqanyaa nuti arafa dursiisee. Oh shit. Hordoftoota Didaatiin happy birthday jechuu akka hin irraanfanne nu hordofaa. Hin gaamoo akkas. Maal gaafis? Gudarii jennaan inni kun immoo maqaan isaa Gudariidha. Hin mi'aa, akka sukkaaratti mi'aa. Akka hin irraanfanne manatti bitadhaati dhugaa, yeroo tokko tokko isin fayyada. Akka hojjechaa jirtamoo? Laa qac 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 isaa qacaqqacu. ድርጅቱ ራሱ እንደዚህ አይነት ማስታወቂያ ያሰራል። አዎ። የዲዳ አይነት። የዲዳም አይነት። ያ። ይብቃ እንዴ? ምንድን ነው? በቃ እሺ። ሙድ ያዘብን። በቃ afaan isaa guutuu qadaad. Isatti akkamitti? Inni kun yoo itti naqxee Itti naqni isallee. Sprite iin illee nama fayyada. Hin kashafa. Akka hin sakkarre. Lafatti kan naqaa jirtan. Ara isaan Laalaa laalaa yeroo. akka hin sakkarre hin kashafa kun. Maaksaraadha. ማክሰሪያ ማል አረፋ ለምንድን ነው ቆይ የሚቀድመው? እ? አይ መጀመሪያ ስህተት ሰርተናል። እንደዚህ ለቀ ነው። አዎ፣ ይቅርታ ነው። በቃ ቀዳዲ ሳንተ በቃ ይሄ የሙቀት ጉዳይ ነው። ስቀዳዲ። Okay. So kara sagantaa keenyatti haa deemnu amma keekii murii wanti laa muuziin jira, appiliin jira, burtukaanni jira, hin jira, akaayiin jira, hin jira, hin jirta, hin jirta, hin jira. Kophaa koo dhugaa dubbachaa hiriyoonni kee hin jirani. Hiriyyaan kiyya illee hojii jirti irraa. Garuu ati ittiin himni immoo akkam hojiidha haftee dhufuu hin dandeechu. Keekii kiyya muradhe jechuudha. Jechuun yeroo murmuru kaameraan akkas ta'uu qaba. Haa, እሺ. Haga dhumaatti nu hordofaa firoota Diidaatu qaxaliiwwan keenya. Yoo amma keekii muruuf taate kaa wanni jiru kana. Waliin muraa. Ilaala didittiin gurraattiin isin narraa bareedee jiru. Ka'ee bakka yeroo fixinni jechuun ani nyaachuu barbaada keekii kana. Akkana godhamu. Eebbisi yaa gooftaa koo kan nagaan nu oolchitee nagaan nu bulchi, ija hamtuu nurraa qabi, mortuu falfaltuu nurraa fageessi. Waggaan kun kan jaalalaa waggaa gaarii siif haa ta'u. Ameen ameen. Idimee haga 200 jiraadhu. 200 jiraadhu. Ameen 200. Ameen በቃ። Mee itti fufaayi hordoftoota keenya isinillee eebbisaa. Nagaan naa jedhaa horii bul. Suutee. Maqaan kiyya murame. Mucoo ituu bareeddu maa akkatti murtaa muruu hin dandeechuu? Maal jechuu barbaaddeeti? ሰላመካ ያለመ ሰላመካ አገቡነ ያለመ ሰላመካ። Ajaa'iba! Sagalee? Sagalee siis. Salaalee እኮ ያንጎራጉ። Sagalee angora. Salaalee ያንጎራጉ እኮ። Waan shukkaa maal fedhii shukkaa deemfiti. Harkaan nyaata. Ay harkaan nyaatamu. Harkaan nyaata. Harkaan. መጀመሪያ የቆረጥኩት የኔ ነው። እሺ እሺ። ምክንያቱም የኔ ነው። እሺ። ያንቺ ነው። ባለ ልደት መብቷ ነው ዛሬ። ፈለገችው። ቆይ ሹካንስ jira? Bakka maankaan jiru sana achi. Akkasiin ሀገር Yaa waan akka illee beeku baqa didaa laala. Oh my God. ሹካን አለ እንዴ? ማንኪያ፣ ሹኪያ እንዴ አንተ ልጅ ምንድን ነው? ምንድን ነው እሱ? ጭልፋ። ማማዛ ይዘህ እንዳትመጣ። Sinaa? Shukaa sibiilaa miti bara. Ammoo pilaastikiin jiru achi keessa kan keekidha. Uff!